Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadda waa dubbanna miyaa? Har'a waa dubbanna. Ilaamee awwalan jamaat alkhair irra hedduu hawaasni keenya hedduun yuutuubiidhaanis feesbuukaanis toora hundaan hordofaa jira. Gaafii wayii isin gaafadha kan waan hawaasaa irraa irraa gad dhufte wayii. Biyyooma, Biyyoomas qabdi. lagooma, Ilaamee namooma, namuuma amantiidha, addunyaadha, Waluma keessa. dinagdeedha, mata dureen keenya tuullaadha. Hundinuu rimaadhaan dhalanne jedhame. Ilaamee tokkoffaa haalli qabatama tokko qabatama tokko tokko feesbuuk irratti gadi bahee Ustaaz Raayyaan waan jiru tokko tokko Waan an barreesse irraayi. Odeeffannoos ta'uu danda'a. Gorsas ta'uu danda'a. Waaqi'a jiru ibsuus ta'uu danda'a. Poostiin jira feesbuuk irratti. Poostiin Nam abbaa sanan poostate. Dhiyeenya Garuu haqa isaa eege. Dhiyeenya kana poostii wayii jira. Ishi kan hin godhame. Eewa. Poostii sana irratti Ishi. Namni immoo inni sila qalbii keessaa waa qabu. Olii gadi deddeemaa jira irratti fakkaata. Poostii sanatu sirrii miti moo? Ilaa. Isinirraa baruu wayya kaama. Namni akka hubateetu hubateera bara. Namaaf galees ta'uu danda'a. Irra immoo abbaatu qajeelaan nama ibsuu danda'a waan ta'eef mee waan kanarraa xiqqoo dubbannee kaane immoo haala yerootti immoo deebina. Haala yeroo ishi waan dubbatame sana irratti immoo Achirraa. deebina. Daawwattoota rakkoo yookaanis immoo gaafii uummata hawaasaa an abbaarraan dhaale malee biyya alaa deemee natti hin kennamne. Lakki. An abbaa koo irraan fudhe, jireenya irraan fudhe, ta'eetuma nas ga'e malee bakkeetti natti guduufamne eegan paaspoortii baafadhe yookaanis immoo asirratti jedhe ka'ee miti kan hin argadhe jechuu kooti. Barataniiru jettee kunnoo jettaa miti qalqalloon dammaa yooti hafuuratti guutte damma fakkaata. Yooti qalqalloon damma goote yooti hafuuratti guuttee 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 yooti jette innaa ta'e namni damma si'a keessaa nyaachuu jedhe inni hafuura hin qabu. Maarree lafa afuriidha mootummaan kennee fi birrii 80,000,000tti gurgurate. Baguma kana hunda qabaadhe an miliyoona beektaati. Kanaan dura maqaa namaa malee iyyuu hin dhageenye. Moggaasaa fi Moggaasaa maqaa namaa malee hin dhageenye akkuma qabu. Akkuma qabu. Amma waan inni amma maal barta seeti? Utuu inni dubbachuu baate waan inni ta'e hin beektu waan inni haasa'u hunda dhugaa seeta silaa. Jaarsa tokkotiyyuu namni akkasii silaa tokko faana beekuu qaba. Si galee eessa akka dhufe na beekuu qaba jalqaba. Eenyu akkan ta'e na beekuu qaba jalqaba. Nama immoo kan koo haasa'uudha. Kanaaf iyyuu naa gale inni inni haasa'aa jiru waana keessatti jibbee haasa'aa jira malee waan nan haasa'e sanaa miti. Kana quba qaba. Waa wayina keessatti jibbeetiyyi akka inni itti yaadu akka inni ta'e tana sa'uu dhabnaanii isiina keessatti jibbee karaa barbaaddatee asuma laafate. Sii galeera dubbi. Ee garee qabu. Malee inni waanan jedhe sanas miti waanan ta'e kanas miti. Ani mootummaan lafa yoo naa kanne kan abbaa kootii naa kenna malee Bakkeedhaa fideen kenna. Bakkeedhaa fideen nan kenna. Awwa abbaa kootii biraa qaba mootummaa biraa. Sii galeera dubbi. Waa abbaa kootii naa kenna waa tuulamaa naa kenna. Akkana miti? Akkana. Waa maccaa naa kenna waa tuulamaa naa kenna miti? Akkana. Waa abbaa kootiiti. Ana dhaala na dhaqqaba. Asii galee dubbi. Isumaayyuu immoo namni kuni dhugaadha dhugaa miti dura nama na taasisabaa jedhee yaaduu qaba akka Oromootti. Waan inni jedhe kana Oromoon hin beeku, mootummaan hin beeku, raayyaan hin beeku. Quba hin qabu. Yoo kan beeku jiraate waa'ee koo Oromiyaa baankii gamtaa warra birrii lolu keessaa oolu jara qofatti hin beeku. Waa'ee keenya, waa'ee mana keenyaa, waa'ee makiinaa keenyaa, waa'ee qabeenya keenya jara qofa beeka. Inni bakkee taa'ee yeroo akkana jedhu nama isa qabu qabaachuu qaba. Namichi kun nama isa qaba. Lakkii boo kana miti. Qaanfadhu boo kana miti namni jechuu qabaachuu qaba. Qaallicha hamma qaallicha tokko qotee bulaa gaara keenyaa tokko hanqata. Qotee bulaa tokkotu dhaggeeffadhaa gaasii kana. Amma in soba hin tatarsa'u fakkaata. Hin hafuuf asii baduu. Amma siyaasaa see amma ana ana nama siyaasaa godhee jira. An gaafii duris gaafii mirgaan gaafadhe malee gaafii siyaasaati miti. Gaafii jiraachuuf jiraachuu dhabuuti malee dur kan hin keessa ture. An gaafii siyaasaan beeku bara siyaasaa ittis hin baranne ittis hin beeku an siyaasaa. Siyaasaan bara eega qubattee kaate siyaasaan bara eega jiraattee kaate yakka nama kanaa miti. An gaafii siyaasaan beeku siyaasaas hin beeku. Warri siyaasa isaa kana keessaa quba qabu nas fakkaatti malee utuu sila na beekee jedhu akkana. Ani dur gaafiin dur gaafadhe waggaa 30 dura Gaafii jiraachuu jiraachuu dhabuuti qofa bakka jiraatee eega eega jiraachuun argame inni nu odeessuu jalqabee bara eega jiraachuu jalqabee odeessuu jalqabee bara akkanuma kanaa miti jara sanatu waa haasa'a tokkotu gaara keenya nama isa qabu qabaachuun gaariidha haadha manaa isaanii haati manaa isaanii yeroo isaan bakkee kana haasa'an haati manaa isaanii akka nagaa shibbaa jamaal baanu gemmoo gemmoo qimmiiddi yaa rabbi gooftaa koo sobaa jiran yoo qaalitti maal wayyeedhani gemmoo qimmiiddu jaartiin mana keessaa yaa rabbi afuufaa jiru hoo qophoonoo qalqalloo dammaatu innaa bicuu si waatti keessa jedhe yaasaa miti duwwaatti hafa dammaa miti inni gadi jiru hafuura kana himuu fani innaani gemmoo qimmiiddi jitti mana keessaa Inni isaan bakkee haasaan abbaa manaa isaaniiti. Isaantu bicuu akkuma isaan ammaa kana asiif achi tarii waa gagadhiisu fakkaata. Marhaaba. Ee naani maal jedhanii haati manaa qaanfatanii fi ilaamee ee bicuu inni haasoftan asiif achi goggootu adaraa bicuu si bakkatti qabaa jedhan. Hin gubbatee. Inni gubbatee bakkatti qabaa jennaan sobaa jennaan abbaa manaati qaanfattee hin sobdanu Wamatti daddabaltan fakkaata. Ijooluma si waa siifachii jettan fakkaata. Nama raluu didee jetteen. Na yaa didde. Egaa eega sobaa jiraadhe jedhan of baranii gaamma. Bar namni gariin sobaa dhaqee sobaa dhaqee sobuun dhugaatti fakkaata. Na qabii jedhanii ennaa ilaamee keessattuu iyyuu jetteen haati mana yeroo abbaan kootii fi Obboleessi kan koo tokko tasa nama taazabaa na tasa nama cabsa yeroo jarri biyyaa dhufe soba kan keessan kanaa jira walakkuma wayitti usii akkana si dhiisaan jenne walakkuma wayitti Silaan dandeessanu. Ee silaan dandeessanu walakkuma wayitti galchaa jennaani akkanaa ennaa babbaan keetii fi mammaan kee dhufani na duddubbee taa'i na qimmiidii jedhan. Na dudduubba taa'i dhaqe miidii jennaan sheettee utuu teessuu teessuu gaafa kaan haatiniif abbaan sii argaa dhufan obboleessaa wajjin biddeena qopheeffatanii akka biyya keenyaatti shila ishee irra buufatanii katoraatti ittoo baadhatanii dhufan. Baadhatanii dhufanii na gaasifanii gaasifaa galgala kana bicuu seesifachaa shaqa magaalaa innaa argaa reete. Heeshkee kana irratti qaallichi kee bokkaa wayii rooba bakkee kana amallitti dhufe akkuma isaan amma amallitti dhufe gabbaaniitu ol deebi'anii pa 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 jedhaa dhufan. Warri naatee dhufanii gattaan. Bakka bakka hin taa'u taa'e jedhani miti warri duddubbee isaanii taa'aa irratti dubbisanii taa'anii qeeransa eegeen isaa mitirii 7 ga'u. Ee fuuldura koo akkana akkana sarbeera. Qeeransi mitirii eegeen mitirii 7 hin jiru. Hin kalaqamne duniyaa kana irratti. Qabne qeeransi eegeen mitirii 7s immoo yoo eegeen isaa mitirii 7 ta'e ofii isaatii inni immoo hammamii miti jettee qimmiiddi. Na qimmiiddi jedhani. Ee nama akkanaa isaan barbaachisaa. Amma qeeransi mitirii eega 7 eegan amma gaalaa bokkaanis roobaa jira. Qilleensi takka tokko qilleensaa jira. Mitirii 3 walakkaa inuma ta'u jedhan walakkaa irraa cabsan. 3 walakkaa wayinuma ta'a jedhan mitirii 3 walakkaa inuma. Qeeransi eegee mitirii 3 walakkaa hin jiru. Hin jiru. Biyya lafaatti hin argamne itti qimmiidde. Amma gaa'ela qeeransamma. Qeeransi ofuma ammaati qeeransi. Qeeransamma. Tokkichuma qeeransi. Akka yaadu kanatti mitirii 3 numa ga'aa jedhee si walakkatti irraa buusanii 3 numa ga'aa jedhee naanni qeeransa eegee mitirii 3 jiru qimmiidde na qeeransa dhaa eegeen qabu. Isaanin qimmiidamaa jiranii. Qeeransa dhaa eegeen qabu. Utuu hin beekinii namni ila aksiyoona hin beeku, maaloo hin beeku, waan biyya waan kun keessa jiru hin beeku. Waa'ee biyya keenyatti kan nu haasa'u haasa'us mirga qaba. Sii galeeraa dubbi. Dhimma biyya keenyaa irratti heejaran paartii lammaffaa irratti amma itti fufnee haasofnaan dheerata. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lala qalbiidhaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Galanni rabbiidha yoom himamee dhuma kan irra nu buuse karaa diini islaama. Rabbi.